Mata dureen sagantaa keenya har'aa galata jaalalaa jedha. Galata jaalalaa godhuufu jaalaluma sanuu hin qabnu, hin beynu, hin garre. Garuu Nabi Muhammad yaa lil asafaa ashaddu nnaasi mahabbatan li qawmun ya'tuuna ba'di, irri ummanni akkaan na jaalatu jedhe Nabi Muhammad isinii miti jedhe, gaafa fatii, gaafa sahaabaa qabrii Baqiic jedhamtu, Baqii al-Gharqad, sahaabaa 10,000 of keessaa qabdi. Du'uudhaaf baatii lamatu hafeef Nabi Muhammadii. Gaafa san qabrii ziyaaranii dhaabatanii boohanii sahaabaa isaaniitti wayita isaan as garagalan ammas imimmaan gad naqan. Maal taatee boosse jennaan, tadhakkartu ikhwaani, obboleewwan kiyya takka yaadadhe jedha Rasuul Rabbi. Awalasna ikhwaanaka yaa nabiyallah, nuti obboleewwan keetii miti yaa ergamaa Rabbi jennaan, laa, bal antum ashaabi, bal antum ashaabi, isin hiriyoota kiyya, saahiboota kiyya malee obboleewwan kiyya jechuun isaan osoo nan argin natti amanan jedha Rasuulli Rabbi. Irra ummanni na jaalatu jedha Rasuulli Rabbi. Ummata osoo nan argin gaafa an duniyarraa deeme na booda dhufuu deeman sani jedhan. Jaalalli sun har'a dhuguma jira? Eessa jira? Akkamitti jira? Akkami galata galchaa jirra jechuun gaafii nu ta'uu qaba. Har'a akka anaafati Islaama taanee akkanatti bareennee teennuuf wanti Nabi Muhammad hin ta'in hin jiru. Bakka nama hidhameellee isaantu hidhame. Bakka nama tumameellee isaantu tumame. Bakka nama ilmaan jalaa dhumtellee isaantu dhaabate. Bakka nama hiyyoomee hiyyummarraa gaaf tokko Abaa Hureyraan yoo ani mana ol seenu jedhe Nabi Muhammad taa'anii salaatan jedhe. Maal taate yaa Rasuula Rabbii? Maa teessanii salaattan jennaan, yaa Abaa Hureyraa, haga guyyaa sadihiiti waan nyaanne dhaabatuu dadhabe jedhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa 3 waan nyaanne. Gaaf tokko Faaximaan mucattiin isaanii fa'atat bihi bikhubzin bikasri khubzin, qixxaa cabaa tokko fuutee fiddee, haadhaa xa'aamun akala abuuki mundu salaasin yaa Faaximaa, nyaanni kun guyyaa 3 booda argate abbaan kee yaa Faaximaa jedha Rasuulli Rabbii. Qixxaa cabaa tokko argatanii guyyaa 3 keessatti. Kharaja min addunyaa walam yashbac min khubzi shaciir, osoo qixxaa garbuu kan gingilfamin, kan hansaraan keessaa hin yaa'in, kan qulqullinaa fi bareeduma hin qabne hin quufin duniyarraa godaanan. Guyyaa 30 waan Bilaal bobaa jalatti dhoksee fiduun malee waan nyaatan dhabanii guyyaa 30 dabarsan. Gaafa Shicbii Abii Xaalib keessatti uggura siyaasaa, uggura diinagdee, uggura hawaasummaa Qureeysh irra keesse. Sahaabota wajjin muka baala samur jedhamu nyaatanii hidhiin isaanii tatarsa'e jedhan, waan nyaatan dhabanii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Har'a maal taane nuti? Gaafa duniyarraa deeman waan mana keenya keessa dalagannee nyaannu takka hin qabnu jette Aishaan. Maata wa dircuhu marhuunatun cinda yahuudii, osoo kombortaan isaan uffatan kombortaa qabsiisanii garbuu xaasaa 30 safaratan Yahudarraa, osoo kombortaan isaanii sun hin galin duniyarraa deeman jedhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaafa kaan ganda tokko dhaqanii ganda tokkotti da'waa godhanii ummanni hamma tokko ta'e fudhatee fi itti gaafatamaan ganda sanii garuu gubatee garaan isaa, akkamitti Muhammad na harkaa ummata saame jedhee. Wayta Nabi Muhammad gaala gubbaa bahan, laal, gaalli lafarraa dheerinni isaa meetirii 2f cinaadha. Rasuulli gaala gubbaa haa bahan eegee ulee isaa qabatee gaala isaanii garaa jala waraanu. Wayta gaala garaa jala waraanu gaalli utaalee Nabi Muhammadin lafaan dhahe. Fasaqaxa alaa baxnihi salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi. Garaadhaan lafa dhahan Nabi Muhammad gaala sanirra. Akkasuman lafa dhahan. Ni beeytan, gaafa dubbii Xaa'if naaf haa tumsan jedhanii biyya sani baqatanii gabraa fi ijoollee zeeroo gandatti itti yaasanii miila cabsanii miilli isaanii osoo dhiigu osoo of hin beekiin jedhan Rasuulli Rabbi. Qixxee gandaatti of beeke jedhan, qaamni kiyya kun of na wallaale jedhan. Yoo an gubbaa kiyya kana laalu malaa'ikaan tokko, yaa Muhammad, ajajamnee dhufne. Ajaja keenna kana yoo ati nu hayyamte qofa galmaan gahuu dandeenya. Ummata si rifachiisee si dhahe kana waan ati taatellee waan si mudatellee arge. Rabbiin kee isatu nuuf si erge, siif nu erge. Yoo ati nu hayyamte, gaara lamaan gurguddaa Xaa'if jiddutti argamtu kana walitti gombifnee ummata kana haa galaabbannu, haa galaafannu jennaani, laa wallaahi jedhe. Undur ilaa rahmatihi wa ra'fatihi li ummatihi salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi. Laa wallaah, innii la arju Allaaha an yukhrija min aslaabihim man ya'budu Allaaha wa laa yushriku bihi shay'a. Wallaahi lakki jedhe. Jara amma bar miilli isaa dhiigni cophaa jira bar. Dhiigni irraan qoorre, irraan gogne, hin xaraganne bar dhiiga. Osoo dhiigni asiin irraa jigu, wallaahi hin tuuyxan jedhe ummata kana malaa'ikaadhaan. Ummata kana dugda isaanii keessaa nama laa ilaaha illallah jedhu Rabbi naa baasun mala jedhe. Salluu alayhi. Sallallahu alayhi wa sallam. Itti mari'atanii waltajjii gaafa kaan Ibliis keessatti hirmaate. An manguddoo baddaa kanaa dhufe malee nama ambaatii miti, nama ormaatii miti jedheen. Abaa Jahli fa'a yaada kennan. Manatti cufnee beelaan haa ajjeefnu Muhammadiin. Laa. Sagalee isaatu achi keessaan bahee ummata booji'a jedhe. Biyyaa baafnee harka hiinee haa fageessinu jennaan, laa. Ummata walitti qabatee deebi'ee biyya kana nu harkaa fudhata. Yaada kaa yoo inni fidu Ibliis harkaa kuffisa. Ibliis suuraa namaatti ka har'a Ameerikaan itti mari'attu jechuu Ibliis. Suuraa namaatti deebi'ee manguddoo baddaa fakkaatee gaabii uffatee dhufee waltajjii Qureeyshii kan Nabi Muhammadiin ajjeesuu deeman keessatti argame. Ibliis. Shayxaanni iccitii namaa baasa. Jinniin iccitii namaa baafti waan ati haasoftu. Gaafa kaan sahaabaadhaan waadaa walii galan nama 12 jinniitu ol bahee iccitii Nabi Muhammad dhooysaan mari'atan gaara gubbaa dhaabatee lallabe. Qureeyshitti himee harkaa baase iccitii Nabi Muhammadiin. Ibliis xabi'aa isaatti bakka namni itti argamu, waltajjii Islaamni gaggeessu keessatti jinnii qaba. Iccitii wanni baasu yeroo hedduu nama qofa hin sehinaa. Jinniilleen iccitii baafti. Kanaafuu yeroo marii, yeroo waltajjii, yeroo jaarsummaa taa'amu a'uudu billaahi mina shayxaani rajiim jechuun barbaachisaadha. Achi keessa dhufee taa'ee Ibliis yaada namni fidu hin ta'u, kunillee faashil haadha wa haadha faashil kuffisee harkaa. Yaadni furdaan cimaan inni fudhate yaada namticha summiin qoma isaa waraanu fokkataa ummata Muhammad, Fir'aawnu haadhihi umma, Abuu Jahl. Undur ilaa ismihi, abbaa wallaalaa jedhe bara. Yoo ati maqaa isaa Amri jettee himte nam tokko hin beeku. Abuu Jahli abbaa wallaalaa jechuu, kan wallaala dhugee wallaalli isa dhuge. Muhammadii wanni goonu, gosti hundi wal gahee sayfii tokkoon bakka takka dargaggeessi irree jabaa waraanee ajjeesee achi dhiigni gumaan ganda hunda keessa facaatee namni gumaa wal gaafatu hin jiru. Tana haa murteessinu jennaan, yaanni furdaan seenaa keessatti ejjannoo guddaa qabu kana jedhee Ibliis raayitii rakkine. Liyartakiba a'zama jariimatin fil kown, yakka guddaa addunyaa tana keessa gaggeeffame Rabbiin Nabi Muhammadiin baase. Yakki Nabi Muhammadiin ajjeesu ol addunyaa gubbaa gaggeeffamu hin jira. A'zamu jurmin fi taariikh qatlu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fawaafaquu alayhi, walaakin information Facebook wala Facebook maaliin kun hin jiru. Jibriil, sayyidanaa Jibriil, sayyidul malaa'ika, habiibur rusul, dubbii Rabbii waytuma sanitti himee, Muhammadiin halkan bahii deemi, jarri mana marsitee si ajjeesuu deemti jedhe. Gaafa san mana san keessa Aliyyii wajjin bulee baqatee biyyaa bahee, osoo Qureeysh isa ajjeesuuf balbala marsitee teessu, inni immoo amaanaa isa bira jirtu, yaa Aliyyi, amaanaan tun ta'e baluuti, amaanaan tun ta'e baluuti, amaanaa isa yaachiisa. Addunyaan isa ajjeesuuf mana marsitee mana jala jirti, inni immoo amaanaa tana galchi. Namatu amaanaa bira kaahata ree? As-saadiqul masduuq al-amiin, amaanaa tana ebaluun bira galchi, tana immoo ta'e baluu kenni. Tanatti dhaamaa bule. Abii Jahli balbala jala jirti Abii Jahli fa'a ajjeesuuf. Thumma kharaja min Makkah, gaara gubbaa bahee Makkaan achi ilaalee, biyya isaa ta duraan keessa fiigu, ta ijoollummaa san yaadatee, laga isii ta keessa fiigaa ture san, ta ijoollee wajjin keessa taphataa ture san gad ilaalee, wallaahi yaa Makkaa, Makkaan achi ilaalee imimmaan ofirraa xaragaa Rasuuli Rabbi. Wallaahi innaki la ahabbu bilaadillaahi ilay. Addunyaa tana keessaa biyyi Rabbiin jaalatu keessaa biyyi an jaaladhu yaa Makka sihi. Walawlaa anna qawmaki akhrajuuni, osoo ummanni kee achi na baasuu baatee, maa kharajtu minki abadan, sirraan bahu, rakkadhee sirraa deeme, nagahaan naa turi Makkaa tiyya jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kharaj, xurida, duriba, cudhiba, sabara hattaa ta'ajjaba as-sabru min sabrihi, haga obsi isa dinqisiifatu, obsuu Nabi Muhammadiin dinqisiifate sallallahu alaihi wasallam. Dhaaqa alwaana min al-adhaab, Nabi Aadam jannataa darbame, Muhammad Makka irraa darbame. Ibraahim ibidda buufame. Muhammad miila cabsame. Ilkaan irraa cabsan. Mataa baqaysan. Gaalarraa lafaan dhahan. Muusaan beelaan rakkatee muka nyaate. Muhammad guyyaa 30 hidhiin isaa tarsa'e. Dhaaqa maa dhaaqahu al-anbiyaa'u qablahu salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhim ajma'iin. Waan anbiyoonni ta'an hunda isaa dhandhame. Summii nyaachifame. Summiidhaan du'e boodara Nabi Muhammad. Maata shahiidan. Rabbii walitti qabeef jedhe shahiidummaan intalli summii dalaydee ra'ee affeeltee affeerte Nabi Muhammadii. Summii itti gootee Nabi Muhammadii kennite. Fuudhee nyaate. Sahaabaa jahatu du'e. Osoo namni hin du'in dura takka muratee eega liqimse Nabi Muhammad. Irfa'uu aydiikum yaa qawm fa innahaa akhbaratni annahaa masmuuma. Harka keessan ol baasa kaasa irra lafa kaaha foon kana jedhe. Amma naa himte foon kun akka summiin itti godhame foontu naa hime jedhe Nabi Muhammad. Foon du'an. Mu'jiza. Waytuma san lafa kaahan walaakin atharat fi jismihi salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi hattaa qaala innahaa qaxa'at abhurii hidda onnee na kutte jedhe Nabi Muhammad gaafa duniyarraa deemuu gahu yaa Aa'ishaa summii intalli Khaybarin na gootetu ayjalaa na waraanaa jira bar jedhan Rasuuli Rabbi. Kanaaf ulamaa'ni waan jedhan Nabi Muhammad shahiidummaan du'e jedhan shahiida Nabi Muhammad shahiideedha harka namaatiin du'e jedhan. Abdallaah ibnu Mas'uud akkas jedha maata shahiidan Rabbiin jama'a Allahu lahu bayna nubuwwati wa shahaada salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Maaliif kana isinii kaase? Dubbii Nabi Muhammad akkuma laga Abbaayirraa nama fal'aana maankaan isinii kenneeti malee dubbachuuf namni akka kiyyaan malu sa'aatiin ammaa kun hin tolu barreessuu miti osoo mukni addunyaarra jiru marti qalama ta'e Lafti kun marti waraqata tahe dubbii Nabi Muhammad barreessanii hin fixan. Walaakin seenaa isaanii numa dhageenya. Seenaan isaanii sun hagam keessa keenna seene? Jaalalli isaanii hagam keessa keenna seene? Waan sahaabaan Rasuula Rabbii isaanii ta'an ni beeytan. Sahaabaa yoo isaan tufan tuftoon isaanii lafa hin buutu. Wadda'atan wuduun isaanii lafatti hin harca'u. Rifeensa ciratan rifeensi isaanii lafa hin bu'u. Huccuu isaanii irratti wal fixan. Anas binu Maalik rifeensa isaanii walitti qabatee gaafa qabrii seenu. Sahab aalimticha beekamaa addunyaa kanaa biyya Basraa Muhammad binu Siiriin isaa hidhaa jirutti dhaammate. Rifeensa Nabi Muhammad ka si bira jiru saniin qaama kiyya dhiqi. Isa san qaama kiyyatti maxxansi. Abjadii adiin na mari. Qabrii na kaahi jedheen rifeensa Rasuula Rabbii wajji. Rifeensa Nabi Muhammad wajji. Khaalid ibn Waliid gaaf tokko osoo Rasuulli Rabbii rifeensa ciratan sammuu isaanii tanarraa rifeensa wahii argadhe jedhe. Rifeensa san fuudhee amaamaa kiyya keessa akkana ol suuqe jedha. Osoo rifeensi sun na wajjin jiru waraana tokko seenee cabsu malee cabeen beeku jedha Khaalid. Ummu Salamaan waan jettu wayita dubbattu kubbaayyaa keessa rifeensa isaanii keennee warra dhukkubsate bishaaniin bulbullee bishaan san obaafna. Namni bishaan san dhuge marti isaan fayye. Salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Salluu alayhi wa sallimuu tasliimaa. Sallallahu alayhi wa sallam. Dhaaqa lana min al'adhaabi alwaana. Nuuf jecha adhaaba hedduu dhandhamee, cabee, biyyaa bahee, beelahee, rakkatee, maqaan itti bahee, maraattuu jedhamee, saahir, majnuun, kaahin, Kadhaab waan ilmi namaa hin jedhamneen hunda. Walaakin Muhammad a'zamu ni'matin fi dunyaa, a'zamu ni'matin fil ard, a'zamu ni'matin fil kawn. Muhammad ni'maan Rabbiin ardii tanatti dhangalaase. Ni'maan ilma namaatti Rabbiin oole Nabi Muhammadiin erguudha. Osoo Muhammad hin ergaminii, osoo Muhammad hin dhufinii kophee har'a miilatti godhannu kana harkatti godhanna. Silaa horii taanee wal fin'ee haadhaaf abbaa keennaa ulfina hin beeynu, ollaa keennaa ulfina hin beeynu. Jiruun teenna gara galte, Rabbii nu khalaqe dhiifnee ka biroo gabbarra, ka silaa nu nyaachisu dhiisee ka biroo shakkarra. Silaa osoo Muhammad ergamuu baatee, laa na'rifu min ayna atayna wa limaadhaa atayna wa ila ayna nasiir. Maaliif dhufne? Eessaa dhufne? Eessa deemna? Dhalanne maal hojjanna? Muhammadtu nutti hime kana. Iktashafa lana sirra wujuudina, iccitii argamuu keennaa, iccitii uumamuu keennaa, iccitii du'uu keennaallee Nabi Muhammadtu nu hime sallallahu alaihi wasallam. Jaalala isaanii akka wayta dheebonnee bishaan dhuynutti Rabbi nu haa obaasu. Jaalala isaanii akka namni bishaan dheebotee wayta bishaan qabbanaahaa tiruu isaa irratti gadi dhugu garaan isaa kun tasgabbaahee qabbanaahee gammadu san jaalala isaanii jismii keenna hunda Rabbi haa seensisu. Nama galata jaalalaa beeku, nama galata azaaba isaan dhandhamanii san har'a oolu Rabbi nu haa taasisu. Nama sunnaa isaaniitiin qaanfatuu miti. Nama sunnaa isaaniitiin alaabaa ol fuudhee. Ana qaa'idii Muhammad walan yuhzama walan yuhzama ummatu qaa'idun ummatuhaa Muhammad qaa'idun ummatun qaa'iduhaa Muhammad. Ummanni dura ta'aan, hoogganaan, dura bu'aan, barsiisaan, qajeelchaan isaa ummanni sun Muhammadiin qabu hin salphatu, hin kufu, biyya addunyaarraa duubatti hin hafu, addunyaan ittiin kolfitu. Yoomu mataa isaa ol qabee ol jedhee eenyummaadhaan, beekumsaan, qabeenyaan, teknooloojiin, waa hundaan fuuldura addunyaa tanaa deemu Rabbi nu haa taasisuu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.